Ergaa intarvii si godhe waliin haasofne gastii godha dhufte. Ganama? No, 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 no. Kan amma as kan hin jiru no. Amma yeroo isaa wajjin bultu yaani akkuma dhiiraatti babbareeddeedhuma moo calluma jettee jiinsiidhuma uffattee wajjin bulta moo himuun hin danda'ama wanta kana. Yaa ni danda'amu maaliif hin danda'amne maal rakkoo qabu? Ishi akkamitti jiru wajjin bultu? Jechi kiyyaa normaalee akkuma jaartiin teessoo wajjin bultutti. Sii bilbilaan moo bilbilaan? Yep. Bilbilli isaa bilbila isaa Eh. himuun danda'ama? Bilbila isaa. Hara ya baasaa Eh. ta'u akka garaatti waaqa. Eh. Ati maa private kiyya qotu yaalta. Guys tap tap godha. Welcome tokkicha kiyya. Baga nagaan dhufte. Guys koomantii isin banuu akkas wayyaa? Koomantiin isin bana. Ishi gaaffii keessan jabaadhaa gaa. Gaggabaabsaa gaafadhaa. Ishi afaan kam dubbataa? Afaan kamiin dubbataa? Afaan hundaa wani beeka. Afaan hundayyuu ni. Oh! Ho! Ho! Inni giftii sii kennaa jiru kun isaa? Isaa miti. Kun giftara. Nan nahe maan jinnii jedhee dhufee giftii sii kennaan. Maali maaliif sodaattaati? Nan sodaadhe si beekaa isa tette wallaahi nan sodaadhe. Nyaata nyaataa. Isa ee fatooppii irra jiru kan. Laalaa isaa miti. Ishi. Inni sodaate haakam jechuudha maqaa. Nyaata ni nyaataa.